Aggaxaamiin akkaataarii ta'e yoo mumkin. Doktorri dhugaa ilmoo ni jaalata. Sirriitti. Ma'alee. Hello. Dooktar, dooktar, baga gammadde, mabruuk, mabruuk. Rakkoo ajaa'ibaa keessa jirra. Waan akkanaa akkanaa kana jedhanii yooyi. Hello. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Family Ummu Seenaadha. Jira jirtu, bakka jiraatan isin jedha. Hadha jechuudha. Qofxonni jennee jechuudha. Qofxonni. Qofxonnaa. Qofxanni jennee. Qofxonni jennee asli irratti prankii hojjechuudha deemna jechuudha. Prankii irra hojjechuu deemnu walumaan laallaa. Ati ammoo jechuudha. Laal, abbaa manaatii jinni maali maali namni kana dhiiftee qofxon jettee. Habiibti alaala. Ati waan gootu naa godhi ni beektaa. Rakkoon jiru. Inni. Guys, prankii ibsarra. Ma'alee. Ayibsa. Bakka akkasuma ayibsa. Waa hojii keenya dabalee habiibti. Haa, hin muruun wallaahi haa ta'u. Raamuu qabda dhugaa. Iddoon bakka qabaatti godhee. Maal mura, maal? Raamuu, raamuu. Laala, waan muruuf hin qabu habiibti, maal halaala keeti. Bakka dhaqxe hundattuu waan qabda shinti beetiin alatti. Aluu. Dooktar, dooktar, baga gammadde, mabruuk, mabruuk. Silkii addaan nu jalaa citee bar duratti. Silkii addaan nu jalaa citee bar duratti siit bilbila jennee kaardii keessaa fixannee haadha Seenaa mana yaala geessineetiin ulfa ilmoo lama garaa qabdi nuun jedhani. Lakkuu ilmoo lama garaa qabdi jaan, baga gammadde dooktar. Baga oolumaan gammanne. Gammachuu jedhu. Gammachuun kamaadha hin jira. Ilmoon lakkuudha. Sanuu tokko si fakkaata. Dubartii fi dhiira tokko si fakkaata. Gurraachumatti keetii. Abeetti nuti nama ilmoo hin qabnu, isintu baay'atanii guutuu ilmaayyaa mana agarsiisin hin mudhu lamaan Oromoo sii kenne. Dooktar, Ummu Seenaan gammachuu keessa bakka akka maleedha. No, ka isaanillee itti bara gammaatti hin beekamne dooktor, kanaafuyyuu baga gammadde jedhiin jaartii tanteetiin, dhugaa isiin himimmaan booyaa jirti gammachuurra. Wallahi. Hin bo dhiisi, hin booyin, lubbuu dhiisi. Maal jechuun, rabbi sii kenne bara. Rabbi sii kenne, maal rakkoo qaba? Maal jedhaa isaa dooktorri? Innillee gammadee akka malee kana ashaqaa jira. Akka malee kanatti. Itti dawwalte, ati manatti itti himna siin hin jenne, maa itti dawwalte? Ilaala asuma. Waa qabachuu hin dandeessan Hussein. Ee, haa, lakkuu akkamii qabanna? Habiibi, dhageessee, ilmoo lama arganne. Jarjartanii maal abiddan ani isaa. Ilmoo lama rakkoo itti guddisanii miti. Makki kenne, makki tun qabu. Baga gammaddee habiibi kiyya jeetudha. Kenne ta durbaa makki kenne. Maal jedhaa isaa? Tokko haadha faateetii kan tokko makii kenni. Maal jette isaa? Tamtasha. Habiibi, kun lifaatii keetiif kooti bar wamti jedhaa kan nu maal Maal jedhaa? birrii $100,000 fuuteetiin hin Hin jette. jirtu. Dooraalli kumni dhibbiyoo. Doolaarri isaa isin qoyme maal ati isaa ka intini asheeta boqqollootu bororraa nu geesseeta kan itti obboleettiif ilmoo hiruu barbaaddu. Dooktar, dooktar. Kanaaf manatti itti himna isin jedhe, maatti bilbiltan isin dura? Dooktar, dooktar, dubartiin yoo ulfaanii aartii barrisuuta dubbadhu ishiitti. Dhiisin booyini, dhiisi. Dhiisi. Dhiisi, qoosaa jira, dhiisin booyini. Dhagaa godhi dhagaa suuta kanneen nyaata kayyaane. Amma nuti waan nyaataa jirra. Hin booyini, dhiisi, haadha Seenaa, hin booyini, dhiisi, inni siin qoosaa jira, dhiisi, hin booyini. Maal jedhaa isaa? Baga Hin gammaddee. booyini, dhiisi. Baga gammaddee. Wallaa siin qoosu jira inni. Baga gammaddanii maal, bagan gammada jechuu qaba malee inni naa haa fidu duraayyuu, maa ittiin tan lafaa kaasee marmaa Ati naa haa booyin fidu. kaa maal akka gowwaa bootta wanni boottu. Bakka akka eegee fi minaamini kana si bitee dhufa ishee. Haay, dubartii ulfa keekii minaamini maal makiinaa fidii kottu na fuudhi. Abbi wannoo ulmaa ka gara beeku gisee ulfaa godhatu minaamini kana si bitee dhufe bishaan irra deemnee minaamini kana garaa kee keessa si dhuggatta. Sun ganaa, sun ganaa, sun ganaa hin beeku. Garaa keessa nu Garaa keessa Garaa keessa dhungadha. Keessa si dhuggatta. Alfaate qosa akkana maaliif itti himtan isin manatti galleetti himna. Ati hin boo'in kamaan taate. Jechuun asitti itti muun qabdan ree akkanatti maal natti qoosa inni silkii kanarraa cufaa baqqaa nagayaan. Garaa keessa dhungadhee naamni maaltu fide? Alfaate bilbila kanarraa fuudhii deeme. Ati hin boo'in. Dooktorri maal jedhe waraqaa naaf hin finnee? Ati hin boottu. Hin beeku. Balleessite. Hin boottu ati. Maaliif hin bu'aani? Hayi utuun dhugaatii. Akkamitti akkana dhaan jedha. Ani isaaf jecha ulfaa'ee moo isarra ulfaa'ee moo. Mannaa hin jenne kanuma dhugaatuun ulfaate xankarra luka lamaan dhaabbadheen guddifadhaa hin dide ilmoon koo halaalaami haa deemu aannan guddifadhaa ilmoo koo waan Seenaan biraankiin godhate biraankii taate. Yaani abbaa manaa Biraankii keessatti biraankii ta'e. Yaaggaatti. Yaaggaatti maal hin jenne. Nuti biraankii taate. Hayi tokko alfaati kenni tokko maakiidhaa kenni inshaallah isheeta boqqolloo boroo geesse ilmoon koo. Qoy qoy. Biraankii taate. Qoy jedhanii dhugamaan ulfoofte. Ati dhugamaan ulfoofte dhugamatti. Amma dooktar hedduu waan qalladuu fi barbaachisaa. Indee qalliin akkanaan jiru. Noo sanii miti ati dhugamaan ulfoofte. Ati dhugamaan ulfoofte inni akkana siin jedhe maal gootaati? Habibti ani dubartii jabduu ta'eetiin argiteetiin ilmoo kan koo kana nan ulfaa'inni nan guddisaanii. Biyyi kasi yeroo kaayiroodha. Lakki kaayiroo miti inshaallah eessayyuu haa taatuun bar kan barandaa bultu maraatuun ilmoo ofiin gattuu bar haati gatii kaffaltee ilmoo guddistiin. Ati hoo fakkeenyaaf ati akkasi ulfoofte ibsi shaanii takka ebeeluu kenni takka ebeeluu kenni jedhe fakkeenyaaf haadha faateetii kenni kasiin jedhatta goota. Nam tokko kun haadha. Ilmoon hin Lama bar sadifa bakka takka warri baalee kun faati shan dhalcha. Shanii digdami shan yoo dhalcheefu ilmoo xiyya namaa kan nu danda'u. Shanii bara abibbi shan. Ayyee kan maakiin kennetti ati hoo oiski ati hoo utuu fakkeenyaaf jaarsi kan keetti dawwaluu mitiiniin ulfa taate akka carraa ta'e ulfa nuti amma waa'ee mudannoo maal goona waa'ee kan koyyuu finne kana maal jechuu barbaadeeti. Qoy qoy ati atammaa hin kennitu ati guddisan kennitu. Eenyu ilmoo xiyya moo? Anatti bara. Ana bar hiriyyaa ta'e moo. Sorry sorry. Hayi. Habibti Dhagee maal? dhagee. Amma gaa akka miree piraankii. Habibti kiyya ammarraa qabiiti. Adada jaarsa haqa jaarsa kan Na keetii. keessa badde jeen ilmoon. Baddeen jedhuuni siireesii kan maqqamee akkuma dubartii ulfaa kanatti jedhaan amma. Laate maal jettaan seeta rifaatuu na keessa miliqxee. Na keessa miidhe jeen malee. Maaliif? Nama aarsaa bar maal jechuudha. Ajaa'iba. Osoo kiyya ta'e akka ta'anii garuu. Garuu utuu siitii hoo abbaa manaa ga'e ulfa ta'e. As biratti bara abbaan manaa kee bara koomeedii si qofa osoo hin koomeedii uummataati bara. Asin koomeedii. Taa'anii faadaa indee ilma ofii irratti akkas jechuu qaba. Bakka keerlessiidha bakka maal goonaan tuba nuti piraankii taane wallaahi aboo mudannoo ajaa'ibaa nu date. Way piraankii kana nu naqa'a. Nu naqa'e. Nutti waan naqamu takka fudhadhu takka piraankii kanaan ani amma isin lameentu ani keessa amma dhufee miree isin waliin. Ilmoon tokkichi tokko faatee si fakkaata jenneen akka barreeffachuu dide. Aboo wallaahi hin beekne. Bexaam itti rakkoo Ajaa'ibaa rakkoo ajaa'ibaa keessa jirra. Waan akkana akkanaa kana jedhanii wayi. Gattaa'e. La kan ammaas manatti dheenyee amansiisnee itti guutuu qabna akkamitti viidiyoo kana poost goonaani. Utuu isiniitiif akkam jettan. Guyyaa takka takka piraankii ta'u numa jira piraankii ta'anii jira. Jechuun Deemsee piraankis godhe malee wallahi asliin ilmoon jaalata. Maal seenaa argitu akkatti jaalatu. Hundee seenaan argitu maal? Ommu seenaa aariin bakka ati piraankii ta'u. Jechuun Haadha seenaa deemsee pirankis godhe. Haa ommu seenaa amma nuti maal bohuu qabna ati maal nuti godhaan hojjaani. Haadha seenaa pirankis godhe bari inni. Hundee fudhachuuf gammaddan mureeseen. Wallah fudhachuuf gammadde. Ana mata makii tana fa'a osoo fudhadhu jaarsisii naan jedhe. Shaantaa guddaa kana qabadhee dhaqa fiigaa. Maali? Maaliif siin jaas jammaa baatii sagal gara baadhate. Habibti baatii sagal gara baadhate eessaa dhufte isii yaaddee taate. Ajaa'ibuma akkam. Hundaafuu piraankii goonaatti piraank taanee fi maal isaa? Artee jirti wallahi. Yaaggaxximaan wallahi. Qoy amma gara fuulduraatti akkam godha? La ani ulfuma dhugaa sun ta'ee piraank godhuu laata? Daheetumaan bakka. Kootti ilmoon kee dhalattee. Amma ta'u fiitii fuurifatee ube eeggata gisee isii gara kilaasii waamta. Kanaan booda. Deebisee. Isni bilbiluu akkam jettan? Laala piraanki miti godhe inni. Bakka No, asli ilmoon jaalata wallahi. Maal seenaa argitu akka du'aati akka jaalatu piraanki miti godhe deebisee. Hundaafuu laallame. Indee maal mataatan inshaallaaniin kun dubartii cimtuudha guddifachuu nan danda'a yaadda'inaa. Haa hordoftoonni tu live ta'e bari yookaan warri comment naas naanna'ee bari isin immaa isin taatanu wal ilaaltanii qinbir qinxis maal isaa? Sii barbaada. Hai. Maali? Maal haasoftee dhiisuu didde. Sii wal callisuu diddee baruuti maal godhe. Nuti Muudii kana ililii keenyaaf kee lafatti. Rakkattanii akka. Maal ilil jedhan kan qihee gubbaa darbanii jedhe. Naa guys, dhugaa dubbachuudhaaf akkasitti prank goonanii nuti seennee prank. Oh my God. OMG. Boolla nama qotu baheen ofiitti kufuun illee jira. I don't know wallahi wallahi. Akkasii isin jaalannaa isin kabajna. Yaa'u diraamaa ta'e part two itti hin fufnu hundaafuu wanti hadhan mudate waan akkanaati. Maal taate? Amma kan dubartiin hundaaf sodaachuu. Maal garaa nagaa qabattiiti. Hoo akkasii guys. Ibsishaatti dabaluu yaada qabdaa. Haatummaan seeraatu nuyyuu zim jettee wayii bakka magaraa qabdu nuyyuu prank gootu nu Jechuun bira dhugaa ta'uun malaa barna wayi nama hakimii wal geessan jira amma nuti asumarra taa'arra. Yaa badaboo. Egaa jechuun aggaxaamiin akkaxaarii ta'e amma yoo mumkin ani ulfi baay'ee isinirraa mul'atu isin taatu hakimii isin nan geessanu fakkeenyumaafu. Ati wayi waatu jira jee nagaa qabdaa ummu seenaa. Maal beeka fuulli goggogee lutti qaqallatte. Luktiin furdata malee silaa gisee ulfaa bargad ulfaatanii. Maal galatti yoo ulfa furdatee malee. Maal furdatti? Ayyee. Haala kulli haalillah doktorri dhugaa ilmoo ni jaalata. Sirriitti. Maaltu ilmoon jaallataaf hin jibbuu fideen kalaasti dawwalle afaan isaarra dhageenye dhumate. Ummu seenaa bakka. Bakka dhumee bara. ከካሜራ ጀርባ ይሆና Hidhanna nuti kameeraan jarbaa wamti wayii hin jiru. Kaafee kaamera duuba lollaa qoy karabbii Ni lolla. Salphisi. Hundaafuu nagaan tura hordoftoota kan keenya. Hordoftoonni Museenaadha. Subscribe. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Like, share Viidiyoo like gochuu gochuu subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. I love you. Itti fuufna kan biraatiin illee nagayaan tura. Nagayaan tura. Nagayaan tura. Achi gisee xaanu kan kee prank goonee ilaaluu qabna waan kana irratti dhiironni shakkisiisanii haala kana. Baay'ee nama Nagaan tura.